Ashama akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaatiif dhaggeeffattoota keenya akkuma argitan keessummoota hedduu har'aa qabannee dhiyaanne. Kan immoo irratti xiyyeeffannu hawaasa Oromoo Washington DC jiru egaa Washington DC'n akkuma magaalaa guddoo addunyaatti ilaalamtutti uummanni Oromoo achi jirus hawaasa kana jajjabeessuun cimsuun barbaachisaa ta'uusaa yeroo ammaa kana hedduu dubbataatu jiru. Egaa akkuma walii galaatti keessattuu warri Oromoo jibban Oromoon biyya hin qabu Oromoon iddoo biraatti godaanuutu irra jira warri jedhani yeroo baay'ee manneen isaanii yookiin iddoo isaaniitti achi taa'anii Oromoo irratti labsan jibba adeemsisaa jiran akkasumas immoo dippiloomaasii adda addaa Oromoo irratti hojjetaa jiran Washington DC'dha. Washington DC'dha. Ni Oromoodhaaf immoo amman barbaachistuu akka taate yookiin immoo akka ta'e hawaasni Oromoo biyya alaa jiru yeroo ammaa kana mari'achuudhaaf dhiyaataniitu jiru. Keessumaa akka keessummoota keenya har'aatti asitti kana argitanii baay'een isaanii warra Washington DC'ti. Isaanii alatti immoo Leila Abbaawaari Minnesota irraa egaa magaalaa xiqqoo Oromiyaa irraa isheenis asirratti argamti. Marii keenyatti darbuun dura garuu mee warri Washington DC waan hawaasa Oromoo addunyaa irra jirutti dabarfachuudhaaf jedhan xiqqoo dhaggeeffannee walitti deebina. Keessummoota keenyattis walitti deebina. Egaa dura waan ergaa isaanii kana mee gabaabinaan haa dhaggeeffannu. Dear valued members of the Oromo community, all over the world, I write to you today with a profound sense of excitement and purpose. The Oromo Community Organization of the DMV area, OCO DMV, stands at a pivotal moment, one that will shape the trajectory of our people for generations to come. As you know, the need and demand for social services and advocacy from our vibrant and expanding community abroad and at home has been growing exponentially, severely constraining the community's ability to deliver on its promise. Moreover, the extraordinary opportunity the organization's current location in the U.S. Capitol offers to conduct effective diplomacy on behalf of our people remains significantly underexploited due to the inadequacy of the community's current infrastructure. Nevertheless, since its inception, the organization has significantly strengthened its financial standing. 15 years ago, with a clear vision in mind, the founders made the bold decision to not just rent a space, but to take ownership of a property, thereby establishing what has become the Oromo Embassy in the nation's capital. We are grateful to our pioneers for their extraordinary endeavor. This monumental step will solidify our presence and ensure that our community has a permanent and prominent place in Washington, D.C. The OCO DMV is indeed a groundbreaking institution, being the first Oromo community in North America. Since its establishment, the community has flourished, expanding its reach beyond the DMV area to become a beacon of hope for Oromo individuals from all over. It is now not only a community center, but a de facto Oromia embassy. Its growth and impact to date is truly remarkable and inspiring, for it has become a magnet for all Oromo and a symbol of defiance and resistance against those who oppose the Oromo cause. The community is now committed to consolidate its gains and experience to date and transform its current house to a permanent, multi-purpose and all-inclusive Oromo community center worthy of its de facto name and capable of delivering on its promise, adequate and conducive for social engagement, development, effective diplomacy, and advocacy for justice and equality for all, and the study and dissemination of our civilization. To this end, the leadership has made the crucial decision to pay off the existing house mortgage and use the equity, coupled with your generous support, possible grants and contributions, to procure or build a larger center that meets the needs of the present and future generations. We are reaching out to individuals like you, Oromo organizations, and supporters across the world to make a generous contribution to bring this transformative project to fruition. We are deeply grateful in advance for your contribution. Please note that your donation is tax deductible as the OCO DMV is a nonprofit 501c3 organization.
In addition, please also note that you have the opportunity to become a platinum, gold, or silver member, or to sponsor a specific part of the new center. For example, indoor table tennis or basketball court, a meeting hall, a guest house, etc., which can be named after you or your loved ones of choice. Together, we can build our future, a future that celebrates our rich culture, empowers our community, and solidifies our presence on the global stage. We urge you to join us in this transformative endeavor and be a part of shaping the destiny of the Oromo people. You may also donate through Zelle transfers via oromocommunitydmv@gmail.com or phone number 571-631-9941 or using Cash App. Sincerely. Bahiru Duguma, PhD, for the Board of Directors. Oromo Community Organization of Washington, D.C., OCODMV. 6212 3rd Street, NW, Washington, D.C., 20011 U.S. Aye, ega dara Kenya, erga warra Washington D.C. Dage fanetira kumambargitan. Kesumun Kenya harasi Dr. Bahiru Duguma. Tiga pertama, yukun durata, yukun presidenti kum hawasa Oromo Washington D.C. Adi Laila Bawari, kumanduran hime, kane bakabutu hawasa Oromo Minnesota, yukun Oromia tekati akasumas Abu Ahmad Hussein, Adi Safia Yusufifi, Adi Zennabach Salgan. Kanadura jera kana ba inangara media ti wan hin e sinefi isanis akawal bartanif. Abu Ahmad Hussein Rame Jalkam nagara ergato ton da rabini. Itiga fatamu ma kesani gababstani yonu timtan. Kamolte na gari da. Ani community kana kesati warra Jalkabi kesatoko. Community kun engajal kabette wala miturre ma kessa tu mana kan ijaru ratti ba eti midamne ma singenne kanwa amani az mana house kan ratti vice president ida oka tana mana kanati manning mana kan jiraci suda fe wonani ba e ratto jitaju okay boda ti dufna wa gara senati ni ade safia Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkamultan nagek abdan fayak abdani. Anille Minnesota njiratta durif Washington njiratcho ture. Hukka mannukuni yukhi hawasni. Yukhi taamni hawasa Washington DC chalkabamu. Yukhi uma murra. Akin ture marrahin akhara Minnesota kudane. Ama Minnesota njiratta gzede raf. Galatoma de Safia at Washington DC no Washington se netore at de Zennabach Nagam Akamoltani Hundikesani Akam Jirtu Ani had a sena okimo at the Zennabach Salganinjet Ama Washington DC kesan jiraadha mana community Kenya hawasa Kenya kanatti ed photo in vitamin e kabe ed vitamins asma waluma kesan jiraadha kamisensa fi misensa hawasa Oromo community hado galatomia hada sena ega yoroba ehrira nagaratti se argina oga hunda makesani ni hawas na dagge fatoni kenya dawotoni kenya walbarani me sena hawasa oromo washington dc biro tokko sakuma bexarat jedame embassy oromo tis yero tjedame tira embassy oromo qabo maybe wara aka ai felle ottane oromo to qaba kan jeda mulle roba e dubatama ture sanatin debina sanadurabe be exisamma yokin wamicha guddamma gotani sanalalchise ma kan afan farangis kan nagenye me dr bahiru duguma ranka malinner gansuni kayo nerga sana malachi akanume galatomi obo deraje
ergaa keenyas mudabal suukeetii fi baay'ee sagalateeffadha. Ergaan keenya dhugaa dubbachuudhaa fi salphaadha. Kompilikeetitii miti. Warri hawaasa kana asitti ijaare warri akka obbo Ahmed nu keessa jiru, obbo Alamaayyoon fa'a saba Oromoo irraa galata guddaa qabu. Keessumaati yeroo hawaasonni baay'eenii maqaadhaan jiraatanii garuu mana kiraayi keessa jiraatanii hawaasni Oromoo isa jalqabaati yeroon dhaga'u mana bitatee jiraachuudhaafi. Kuni wanta hundumti keenyatti boonnannudha. Haa ta'u malee iddoo jiruu fi lafa jiru keessa magaala adda taate egzaajireetii gochuu miti yoo dura teessuu magaalotaati yoo jenne Waashingtonii. Iddoo itti addanatti nama reppirizantiin ta'an hin jiru. So magaala kana keessa taanyee wanta guddaa hojjechuun lafa jiru jirraa isa qaqqabuun nurra jiraadha yaadi isaa. Kanaafi ergaa lama konnee asirratti dabarfannu tokko manuma isa qabnu kana akka inni yeroo dheeraadhaaf ijoollee keenyaaf taa'uu danda'u sanatti waan nurra jiru ofirraa baasuu barbaanna. Ergaan lammaffaa inni guddaan garuu mana wanta nuyi abjoonnu wanta nuyi gochuu barbaannu sana iddoodhaan gahu wajjin proportionaalii kan ta'e multi purpose community center ijaaruu barbaanna. Karaa adda addaatiiniti waan resoorsii barbaachisu walitti finnee qaqqabsiisnee ni yaadnaa garuu resoorsiin keenya inni guddaanii saba keenyadha. Ilmaan Oromooti. Kanaafi ergaan nuyi dabarsinu lafa jirtanitti nutti dirmadha. Haasaa keenya jalqabuudhaaf booda jenna. Galatoomii. Dooktar Baahiruu Dhugumaa, mee egaa nu qaqqaba iddoo seentarii addunyaa kanarratti Oromoo iddoo isaaf malu qabaachuutu irra jiraata kan jedhuun dogoggoruu baadde. Mee duubatti haa deebinu egaa akka amma dubbattanitti obbo Ahmed Hussein warra hawaasa Oromoo Washington DC hundeessa keessaa tokko akka amma dubbattanitti mee duubatti nu deebisaati. Seenaa hawaasa Oromoo Washington DC akkamitti eessaa ka'ee tas eessa ga'ee nu yaadachiisa? Galatoomi. Seenaan hawaasa Oromoo dheeraadha. Amma egaa dhaabate waggaa 36 kan dura 1988 hojiin jalqabame Oromoo Community Organization jedhame. Wajjisanitti namni baay'een hin turre, nama haga tokkotti ture. Anillee kun asin turre wajjisanitti egaa sanitti dabalamanii dhufne malee namni xiqqoon tokko wal gahanii maaliif mana George Washington George University jedhamu keessatti wal gahanii maaliif mana hin dhaabanne hawaasa hin dhaabanne kan jedhu hawaasa dhaaban. Hawaasni sun deemee namni haga tokko 1992 cimsa keessaa baanee as dhufnu namni baay'ate. Akkuma namni baay'atuun wanni jalqabamee hin guddataa hawaasni keenyallee guddataa deeme. Iddoo kanatti namni haga tokko wal gahanii maaliif kiraadhaan teennaa kiraa beezmeentii mana amantii tokko caal fudhatanii achi jalatti wal gahamaa ture baay'ee xinnaadha. Namni baay'een ala taa'a. Kanaafi mee maal kanarraa bahuudhaaf maaliif waan jalqabne kan jiru gruuppiin tokko waan kana jalqabe achi deemee osoo tiratu osoo deemu waggaa 15 haga waggaa 15 gara 51 walitti ganzabaa walitti qabatanii kaashii walitti qabatanii hedduudhaan rakkoon tokko dhufee dhaabate. Waggaa 5 akkana egaa dhaabate booda 2006 gruuppiin haga nama 10 wal geennee mee mana kana haa binnu haa sochoofnu mana kana bitta itti jabaannu kan jedhu Oromoolleen wajjisan baay'ate namni baay'ate asitti komiteen tokko dhaabate. Komitee santu sosochoosee haga waggaa 5 keessatti hin dhaabatee egaa sanii waggaa 5 dhume 2008 irratti mana kana bituu dandeenye. Wajjisan manni kun jaalanneeti miti namni abbaa mama kun hin jedhamu tokko
Oromona baayen gargare isatu tiqinu qabsiise mana kanu akkadinu nugode yaadatama anamni kuni namni individual namni tokkochi waan hajda hagam hojjatu sirratti fakkeenna ta'u dandaa isatu kananu jal qabsiise chunnin man barbaanni wayt binnu mana kana squaring saati pon main man netinara manni squaring sa square feet ni sagara kuma sadif di baburiti kamanni rata e kuma kara kuma lama fi baturbat baayetinna man wana manora maychu man kessi yarata jechu ato maletti nobel ifne kanama basementi satti holi nema torbata maqabatu gara nema torbata maqabatu gone guballe qopesine akkasitti unamni marti amma haga 2008 rajal qabe imettiba wan imettiba mu nzim voice duuti jiratu du walga huma wa tahriri jiratu accitti fura bafate namni gara mara ufu washington dc ro tirera baye godama accetti oppaya wanni matti hirira san orracci debu accetti hora hirira manno hora bafate ka ajachu wa heddu gargara gargara tore manni kuli ijrachuni 2019 wa covid dinuke dc government lale mana isatunu time ma africa kessa kan mana property owning organization ikana bicara kan jirra grantinu kenne african african biya africa to to accetto amamani doctoroni kenna training yakko godam gode na kuni dc da walin urtane to walin hojita torre bae suniamo bae nu gargare umar ratti akbe man oromon akbe kamu negosi se chuda suni akka embassy to kotte mo lalame yurmasani wita min yero clintonille register dite he addi bulsuma oromot turewitsan wan wan qabu fi dinari hunde tuama matur community kun achirra fudate deme chura amma kajiru community makana challa community kuni bal hi so bal ifne kan jiru rakan kai wa heddu programming bae achit dil qamne turre like training computer immigration medical help nama achita e kojjatu gone akasi tojita turre haga tokko hata ummo male man kiran manni kuni kafalamu qaba kajiru ratti waan programi maradamne man kafalu ratti gaditen manni kun amman ka gojtabinne kuma di bashani bi kuma aftam arra kanu rajulu kuma di balamati guddinne mo kafalabane marti sa guddinne dal dalatu guddara interesting sa baye guddara interesting kafal kan this is commercial facility da kana yo amma furra kuma di balaman kana kafalle manni kun amma katti gammata majiru miliyona tokko falakka haga miliyona lama himbasa kana baye dipada hawasa ke ne balate jira mana ka holi na ma dibala ma fi kuma dibala ma fi shan kuma shan ta makabatu all yo arganni area kanatti baye baye barbada ma da kra ke nama ufi ufi dandahu danda wa heddu ke satte mo hojjachu dande na kan jiru ra ka kane ti wanni kuni amma balle sunu barbaci inni balachu namo ne bak yo hirira ufan wo kwasti gonan wo san wol gayu asitu gudu ndaha asindurale machu yo ita senani tani to tok tok jetani demu using wol gayu asitu gudu ndaha wa hettu tujira kuni kuni f amma le asinduro wan goda to resam bal ifne yo jenne wa tabake ne hingargara kanje ilman tenati tille nu dabra fe amra amma property yo ikuma di balaman kan irabafne property kana frigone wani soda ta munjuru at least wani to munjuru ilman ke natti nu dabra ata ammo balla isa gudda isa oso dabal sine kan jedum wani yani juru kanuma asindura wa heddu to jama ture amma wanno kiram wana manno kana mortgage isa kana kafalu challaratti gaditene kana so firra fitne garam balisut servisi bra kenuratti demu dande najachuda galatome hedo galatoma obahmed hussein mera sumanen warra ga minnesota te godane garo ade safia yusuf washington dc ra warra garasti godane ga hawasa sana ga jalqaba ka siyata o jiddu ta ka siyata o amma akabektu da kanutim te me malutim ta why hawasa washington dc wanquba kabdurratis wonnenen is
ihimu hawasa Washington DC oromo community in hawasa Washington DC qofa fi meeting kan dabatte mali fiyo jettani community in achijirachun capitali america tibison capitali america wanta tibjecha hajan adunya biki itibahamtu bikasun oromo akasabati hanku heddu qabti hanku sun keisa namni nube khutabun roro adda adda nuratti ofa jiran kize heddu daf malif if you nuballaysani isan tuballaysi jani gize garagalchani badi isani nuratti godan hunda jar khuni malirate nuti bikka bikabalda bikabekabe bikafirayti qamnu bikanamni dufe alagan dufte nube khudan deisu nulalu dan deisu nu arku dan deisu yo qabanne garte ilman kenya khaasitti horru biyanama khaisatti horru ilman kana khaboru debie kongresatahu sanatara khatahu isani debie oromia daf khatubatu oromia daf khadabatu isani adawi amman rajultu kanalle tanu gaqabde kanalle abatani warri garte dalota asiti haqa asiwan qabani haqa biyalle dubachu dandel khana godu bikka qabachu qabna bikki qabnutun bikka baldo bikka garte sabakhenya khakhuta adda adda juru fafachae north america tan khaysa juru bikka khanalle walitti qabdu tahachu qabu bikka jollen tenye sena ittibarattu tahachu qabu bikka jollen tenya afan isani afan oromo barrei sufi dubachu ittibarattu tahachu qaba bikka jollen tenya sporti adda adda fayyad afqama sani itti hojjatan itti dalagatan tahachu qabdi wannukhune hawas nukhune man hawasa khune ega dabate amata gudda zamana era zamana khana khaysat wahid du hojjatami akkasumatti mo e komsi khayne mangistin adunya hangi dubai tu watikasho jechun dande firri nuti qabnus watikasho manni sun balachun nuti tokumma khayne qabachun garte wan qabnu kana wali qonne wal bira benne dikabaldo bikage hada qabachun firanu alaga jirtu alaga nu bira dabatu dande warabi yebulchu dande waraka sanatorota waraka garte kongresota khanalle ifitti yamne fira godanne borwanni takayonutti dufte akkanu dabata nakkanu dubata nakkanu be khan akka garte fira nutan bikatti godannu jechu garte wannu khone gadabatte ani gafa nacce juru dubarti oromo da tacce jurtu hunda wali qabete mata wali qabete akka aba dubarti accetti umum gode khaysa tokko anajachu gafa mannukum bitamelle warrabani khaysa tokko anajachu ammo jurum bikayusi ofti jiruf godanne asin jira tan jira ilman urguddi fadde alhamdulillah rabbil alamin ammo wannini tafakhiya kan adunya rajir idamu arra community wakhi hawasni Washington DC khaysa jabachu jachun bikabal o qabachu jechun agarte walitti mata hunda walitti nu fida jechu mata khenya walitti nu qaba jechu ilman kayti mata walin qab nu ti walit jabachu ilman kayni arkun faida boruti guddina boruti oromia jalachu oromia guddisu oromia an khana hunda faida nu qaba jechu jollen tenya wal barachu jollen tenya wad guddachun garte akume ilman alaka abatani irasani dubatani tenyalle dabatte firakhayne hundaf dubachu dandeisi jachu khuni mali rahidufa bikabal o qabachu amma dura hirira bane manasuni wali qabamne bikatayyu dabne namni alad dabat khan alatatta nyatalle alatti nyata dabatani nyata khuni mali rah bikabal o sila qabane darte akalubute nyat bugate iso qamnus hoga wali qabama qamnus hoga ilma after school ilma khayna banu daf
agarte big brother big sister obaleisa gudda obaleisa tikko banudaf sport ya dadda jolle tenya banuda bikabaldo bikagudo bikagarte hawasa kana walitti qabdu qabachu qabna jechu bikasunitti oromon jiratu bikasunitti oromo community jiratu jechuni ambassador chaati jechu obaleyan qi garte mangisti na chijurtu white house na chijurusuni gababa khaysatti sagarete nya dage gababa khaysatti nigira dabachu gababa khaysatti haja tenya no hihu jechu kuni undi wal qabachu ra bika qabachu ra hi jechu asumattinda heddo heddo galatoma adde safia ayusuf minnesota ra warra duranimmo hawasa romo ka washington dc kesatti dabachu kesatti irmanna gudda ka qabdane epsitanirtu me adde leila bawari be kandu wattam bi fadde hada sena me amma ega hundi sani to kan jeda jirani hawasa oromo ka washington dc kana edonni qubatu nu barbaachisa ida guddanu rajirada sanabira dabar sinemmo akka dr brano duguma jedanitti dote so hawasa duwaton tane multi community dote wanta dadda hojjetamu taiso barbaanna kan jedoda ame ye akka lalche kedittis hata akka warra wajinniyatte hawasa oromo washington dc jabachu jechu malichu da oromo daf galatomi bolde jene lugar umatti hawasti washington dc cime jrachunsa oromo adunya rajir hunduma da bakabu e iddo qabate akka nutundumtu iddo sanatti walgeñe ijolle kenya barsifanne hawasni kenya guddan washington dc ke sajrajechun kan adunya rajirundumtu iddo washington dc akka jirutti ilalama jechu mali fi embassy oromia denne mogafachulle hindendenya jechada don adunya hundumara iddo kanin qawatin embassy kanin qawatin injiru embassy oromia ta ajenne hawina noti washington dc kesatti cherchi iddo sujra don kadanna kan muslima jira kan catholic jira kan orthodox jira kan adventist jira ijollen kenya mana sana kesatti walin cherchi sani kesatti wan hunduma amadandan baracha jiru afan sanis baracha wanakasi garu do tokkotti baracho ton ten yo hawasa oromotti dufanimmo ijollen kenya su wal baru ijollen kenya tin wal guddisu akkuma kanandura bektonni kenya kuni jedani ambassadora gara fundura oromian ufta udandau bae bakka kulfi jachun bakka murtesa da washington dc kesa mana qabachuni hawasni kenya wagga kudashanan kananna mana kanabinnu guyyu masana no ibachutti kae gafu mana binne sana iddo tenyu damne turre sanuma mbo anethi mo kuno kasiti tiadani la fabalda iddo jollen kenya titabattu iddo mangudon kenya ti hara galfatani iddo ada kenya ditti guddifannu hawasni kenya iddo adunya ra dondumati dufe iddo hara itti galfatu kanandura sargitani tu hirira iddo hundumati dufan akkatatti manuma tikkosa na kesattu amma dandeenyu ti dugda kenya hidanne hawasa kenya gammachisne kuma kudanista edufu shanista edufu amma harati hawasni oromo atijraf ummanni kenya sitti olitti qabame amma mo iddo cala balata arganne se biye kesatis kan baye alas undumti kenya iddo tokko mana gudda tokko mana nugitu guddinni kenyan baqinni kenya hedduda mana shi kana embassy kenya kana isati wan brayu gochu danda'a ummanni oromo yo wali gale yo tokko ta'e
waan tokkorratti kana murteeffate gochuu hin danda'a. Ijaa nu gargaara, hedduu nu gargaara. Asii hawaasa guddaa qabaachuun embaasii keenya nuuf ta'a jedheen yaada. In goonammoon kana shakkii hin qabnu in ijaarranna jedheen abdadha. Ulfaadhaa galatoomaa kanama irratti. Haadha seenaa hedduu galatoome. Gara warra Minnesotaattan darba. Dilaylaa Abbaa Waarii. Hin beeku egaa atis duraanii Washington DC ture yoo jette hin beeku. Garuu har'a akka nama birmatee fi tokkottanii fudhadhe maaliif Dilaylaan daftee birmattee warra Washington DC kan jedhu kanas nu deeftee muuxxannoo gara Minnesotaatiin jirus wanta asiin hirtuuf yoo jiraate asumaan immoo Washington DCtti hawaasa cimaa tokko iddoo teessoo gaarii tokko kan qabu qabaachuun maalin akka ta'e walumatti qabdee yaada keetoo nuu kennite Dilaylaa. Galatoomidha jennee dhugaadha. Ituu Minnesotaan dhufiin achirra darbeera garuu keessa hin jiraanne malee welcome. Haa ta'u garuu Washington DCn akkuma namni hundi haasa'etti embaasii bakka Ameerikaa guddatti embaasiin hundi keessa jirudha. Akkasumas immoo hawaasni Oromoo embaasii illee ta'ee waamame malee bakka jalqaba manatti argatee bakka itti deemu qabaatee DC Washington DC irraa jalqabeeti naannoo biraattis kan darbe. Amma yeroo jalqabanu sana namni xiqqoo ture dhugumaa. Amma immoo baay'ate. Embaasiin keenyas achitti jiraachuu qaba, guddachuu qaba, bal'achuu qaba. Nus akkuma jedhame yeroo adda addaatti yeroo hiriira nagaas amma immoo irreechas kunoo waggaa waggaan irreecha biyya magaalaa guddittiitti irreeffachuutti ka'ameera. Yeroo sanas namni baay'een bakka adda addaatti deeme waldaan hawaasa amma qabanu kuni baay'ee nutti xiqqaata. Kun immoo maalinni baay'ina keenya waan agarsiisaa baay'ina keenya irratti immoo dabalate bakki guddaa akka nu barbaachisu argaa jirra jechuudha. Kana irratti dabalate immoo ilmaan ijoolleen dargaggoonis baay'eetu jiru amma naannoo adii keessatti bakka jarri walitti qabamanu bakka silaa waan gaarii ta'e deemanii itti taphatanii wal baratanii waliin oolanu tokkos baay'ee barbaachisaadha. Yeroo kanatti yeroo baay'eenuu waan biyyaa qofa yaannaa. Waan keessa jirru kana hin yaadnu. Ilmaan keenya guddataa jiru. Maanguddoonni bakka deemanii oolanii waliin taphatanuutu jira. Aadaa walii dabarsuutu jira. Waan baay'eetu nu eeggata. Kanarratti baay'ee hojjechuu danda'uu qabna. Yoo asitti qabaanne, isa fuulduraaf isa kan biraatiif illee fakkii ta'uu dandeenya. Kanaaf Washington DC keessatti tokkoffaa mana guddaa. Mana gaarii qabaachuu jechuun Oromoon maal akka ta'e fakkii keenya mul'isa jechuudha. Addunyaanis achitti nu argaa jabina keenyallee, guddina keenyallee, aadaa keenyallee bakka itti agarsiisu. Cultural center. Maaliif amma yoo DC keessa yeroo deemne yeroo baay'ee muuziyeemii fa'a argina. Muuziyeemii adda addaa kan African American, kan Jewish, waan akkasii kanan argina. Kan Oromoo immoo nu barbaachisa. Oromoon waa ofii agarsiisee biraanuu hin baane. Waan akkasii kana bakka guddaa tokko eenyummaa keenya kan calaqqisu aadaa keenya itti agarsiifnu nu barbaachisa. Kanaafuu bakka dargaggoonitti dhuftee bira ooltu, maanguddoon deemanii oolan, nuummoo warra addunyaarra bakka adda addaarraa deemnu immoo itti keessa teenyu. Walga'een adda addaa gaafa jiru walitti dhufu bakka biraatiin reentii goonee maallaqa kanallee deemnee fudhachuurra ituu kan ofii keenyaa qabaanne koominitii guddaan jiraate waan akkasii kanaaf itti fayyadamuu dandeenya. Kanaaf birmannaan hundi keenya seenni addunyaan hundi eenyummaa keenya irratti birmachuu qabna jechuudha. Waan guddaa Washington DCtti agarsiifne jechuun jabina keenya, guddina keenya, maalummaa keenya akka calaqqisu beekuu qabna. Hamma dandeenyu waan kana fiixaan baasuu qabna jechuudha. Mul'ata isa bareedaa akkasii argine kana kaleessa achi turre hadda immoo asii ol baaneerra guddanneerra. Jabina keenya isa jennee waliin birmannu kanas agarsiisuu danda'uu qabna. Garuu it's about time ittiin ambaasaaddara Oromoo ta'e embaasii bareedaa kan durii caalaa achitti qabachuun dirqama keenya irratti birmannee illee waan gochuu qabna jedheen amanna. Galatoomaa.
Hello, Dr. Leila. Megara Dr. Baharu Tandarba. Yerobai Dr. Baharu, Washington DC, one case a jiru fite communities and a wanga geso fite embeko. Washington DC case at community in jiru, chimsuni hawas nikuni, community in kuni matasa adda kanjiru toko kabd. Community kana. Malto addagoda warra kanira malto addagoda achitisa hawasa kana chimsuni si buansa isa kanira malto adda kanjiru meno ebsudendes. Galatomi Dereje, Tukaniro Polanco, most of the key elements of Malto Akan at this ago. Idokanati facility Gaayo Ijarene, Lafa Itti Adan Uromo B. Lafa Baruta, Lafa Itti Sena Oromo. Irandebia, Sena Oromo, but Abacas the Catabam, Major Sena Oromo, you in work a catamatra, and my one at Owala Matri. My one at Oromo and Yero to name you Ace Oromoni, mine Oromi Singer. Rabina Galatomas Breda Barrera, he added to gather Berocana, Oromo Week, Maryland declare you gode, Bigila Faba, Nurgair and Beka Sakajiru, under by Ed the Nera. Atomale, Adana Washington case at Tawuni, Washington case a B. Lafakan in Jiru Hinjiru. Facility 18 Jerakana with Jinni Walburu Yoroko, if a Nijanu, Yerosani, Wamne, Conference Ekan Urande, YB Kenya, Cultural Center Aka Adelay Langet, the Banu, Library case a Banne, Kitab Oromo Lafati, Story Gone, Available Gone, Library in Oromo Rojiratu. Ada Oromo left it in display gone with Rock Abanu. At the Rasha Buddha case, said to your link Kenya, Wana Catatrio Jetani, be Lafad Danajiru Kanati, Iro Agassi Sudan Dani. Can a Hunduma of Kesa Hamat, you want to cover the country of Jota, Jeran and Senior Akab Juti. Can a Gochunimo Isaramo Derbemo, Amma, Karawaldas, Kara Afoshas, Karakumis Oromo. Rapina Galatu Ofijare, what are Gajo Lesa, Adasa, Marsa, Kutakutasa number sister? Across Kutakutasa and Ratimo in Nikuni, Foramis and Afida, Ak Ilman or Romo Lavajur, regardless of religion, regardless of region, regardless of your beliefs, political beliefs, or whatever, but just as an Oromo, left it to your linking with a Gertuta. Left it the Oromov, Oromumaf, Oromian, Itifufe, Dagaguta, Goda. Sana Oma, Malifi, Wantan Nuik Abnu, left to display, Yero Asiti display Gonu, Yero Asiti propagate Gonu, Yero Asiti Ipsinu Gadibane, Yero Asiti Kesuma Fine Agarsisnu, Vividly, Yero Arti Kenya display Gonu, Yero Culture Kenya Agarsisnu, Enjit Orga, Africa Mit, Asia Mit. Europe mit hunduma kanat arga hunduma kanatu avenu veklita deberse walisati sabasabasa continent isa kabarsi so it has enormous value am embassy american in iodm tbl faridim tilalte cultural center language center library indi malida america gurguru jechu kanafe bila ba kan america beku Biya ba enam ni makasha yumbe ku America biya lafara odem America kan imbelinjo. Achige nyasi inje chaji ramiti, wakaisak abne je chansi inje ramiti, hama humna ke nyati garu, ido ba e importanti te eke sejira. Community kuni, asiti hama danda ameti wal reti dirmanne, wank abnu waliti finne, stepi to koyofur anne, facility multi-purpose Tawe Nugargaru Dando, Yogur and Ne, Lafati Bonne, Diplomacy Wamne, Wajinin Tenya has of Yogur and Ne, Lafa Itti Ijolen Kenya, Hotel of 5 Starry, Mal Starry, Devne Cry Pachura, Lavasan Fani, Ijole Kenya, Herum Sifanu, Ayana at the Dakis at Ulfe Fan Yogur and Ne. Nama Kenya mo akani United godu namuma Kenya mo akani itifufu godasi njechukoti kanafi da Kenya ba ebar bachisu
ijoolleen keenya warri alatti dhalattu afaan ishii baratte akka ishii guddattu aadaa ishii baratte akka ishii guddattu gargaara. These are, I can list a litany of reason why Oromo community in Washington jiru adda kan ta'e akka adda ta'e immoo proportionally opportunity jiru sana exploit gochuu kan danda'uu fi walitti dhufnee mana kana guddisnee multi-purpose goone ijaarrachuu lafatti waaqeffataan amantiin adda addaallee amma baay'een isaanii mana namaa dhaqanii kiraayeffatanii jiru kan isaanitti dhimma ba'an. Isa kanallee lamaan sadan tokko yuunitii bal'isee kana qabachuu danda'uu finne hanuma keenyatu community sector adda addaa sarvii gochuu danda'a community kun. So hamma sanatti kan ol kaasnee ilaaluu qabnu kanaafidha kan nuyi ilmaan Oromoo iddoo fedhe jiraadhu, biyyas jiraadhu, asis jiraadhu, Awurooppaas jiraadhu kanarratti walitti bobbaane, kanarratti harka wal qabanne mana abjoonnu kana ijaarrachuu qabna jedha jennee. Kanatu qobaasa godha, addasa godha Washington keessatti. Hayyee Dr. Baharuu gara dhumaarratti akka itti gaafatamaa yookiin chairmanis haa ta'u pirezidaantii koominitiichaatti hawaasa Oromoo biyya adda addaa jiruu fi ergaa qabdu dhumarratti carraa asii kennee kanaan finna. Gara Obbo Ahmed Huseeniittan darba. Baay'ee seenaa jiru hundumti keessanuu kaaftanii haasoftanii. Egaa manni kun idda bitame akka tureedha. Kafalamee dhumuudhaa fi xinnoo ishee lafarraan harkifannee Obbo Ahmed Huseen. So amma isa durii sana haasa'urra ammatti maal hawaasa Oromoo irraa eegdu? Galatoomi, guddaan mana kana ofirraa wannoo ijaa isaa baasuudha. Kuni kuma gara kuma leefree kaasee kuma dhibba lamaati jedhee. Kuni baay'ee xinnaadha saba kennaaf nama yoo ittiin nutti birmatan ofirraa cufuu dandeenya. Isin dura kafaluun kakafallu baay'ee guddaadha. Ji'a ji'aan kakafallu. Haa ta'u guddinni isaa immoo kadeemuuf dhalaafi intarestii isaatiif deema. Naa kanas yoo isaarraa dhiifne osoo waan ammaatti gara 200,000 oliiti intarestiin bichaan kakafalle. Yoo irraa dhiisifnee baay'ee bal'isuu dandeenya mana kana. Mana kaban bal'isuu jechuun dhugamatti yoo laaltanii walgahiin tokko jiru yoo achi dhaayinu. Nu qaanessa yeroo tokko tokko maaliif namni mana keessa seenuu dadhabee ala dhaabataa. Mana kiyya jedhee ammoo akka fedhetti keessa turaa halkan keessa buluu danda'a yoo barbaade wanni namni baay'ee hin jiru. Eeriyaan kun ammoo baay'ee qaaliidha. Hooliin tokkocha hooliin gara nama 200,000 qabatu argachuudhaaf ji'a jahaa ji'a sadifaa taraa qabatteeti hin argamu. Baay'ee rakkoodha. Amma cidha qabu qaaliidhallee. Kanammoo osoo waan akkasiisan ijaaranne kan atleast osoo qabanne ofii of danda'a servisii amma jennu kana marallee baay'ee kennuu dandeenya. Servisii immigireeshinii jalqabnee turre kan dhaabneef nama achi guyyaa mul'uu achi oolu argachuu dadhabuuf. Yeroo tokkotti nama wayii achitti retainii goone hafe dee guyyaa gimaasha hojjataa turre sanillee. Ega sanillee dadhabnee dhiifne maaliif immigireeshinii kan manni kun akka nurraan fudhatamne. Waan jiru mara kanarratti oolchaa jirra. Kun yoo cufame amma akka jedhame amma Dr. Baaruun jedhu kana abjuu kana dhugaa gorsiisuu dandeenya. Waan hin dhorku hin jiru. Dhugaadhaan namni eeriyaa kana jiru Oromoon haga tokko gabaabaadha. Baay'ee yeroo baay'ee as dhufanii qaalii waan ta'uuf eeriyaan kun asiin dhugatanii deemu. Kana beekamaadha. Haa ta'u immoo deebee marti asuma deebi'a. Maaliif waan biyyaati. Wanni biyyaa yoo ka'u kan hiriirri itti godhamu asii. Akkuma reefa jedhame sanii wanni biraallee wannoo kana yooma kanatti kan godhamaa ture wannoon kunniin jedhin jira. Waa hedduu achi godhamaa ture. Waa hedduu godhamallee. Kana hunda kan gahu mana tokko yoo arganne baay'ee nu gargaara. Amma kan yaadaa jirru waa hedduu faasilitii baay'ee qabu. Ijoolleen achitti. Let's say basketball man tokko osoo jiraate achitti wal gahu, wal gahanii taphatu, achitti wal baratu, achitti waa hedduun deemuu danda'u. As kan caalaa jiranii miti. Yeroo biraallee vacation illee as dhufu. Namni baay'een hin dhufa. Washington DC beekamaadhaaf vacation dhaaf bahol Ameerikaan hin dhufa. Ijoolleen kennallee namni kennallee vacation as dhufuu danda'a. Yoo dhufee bakka qubatee haga tokko yoo fira siin qabaatiin bakka qubatee deemuu danda'u godhuu dandeenya. Kanaaf wanni kuni.
baye dugana wonne kbanne yero namni jiru baye gababa da kana kessati odiola le ganze budda da babafne hatu male namni tinachu kana rai kan kae debi ammo kamref jennesani jedan sani manni amantille baye tujira afoshalle baye tujira namni gar sunni sani nitille odamun injira مالي في كوني فاس سيرفيسي باي كنا وان انجيري وسو سيرفيسي غاري كنني كوني مرتي وليت روبا وجلنتن اول براتاني اكما اول براتشو سنين امو وان سبا ساني لي مور براتان جچورا مور بل اسو دندب يو نو كنافي ون كوني باي ان برباتشيسا اكما ريلي كيرا كن ارغني ون ينوفي نو كو ان سندن دينو من كوني لي امو نورا فدتمو دندها كنجو لي سوداين قمنا dokter maru real tu kay ture yo lalang kumni dibla ma kana mara guddamiti hata wa mo fundraising since ega covid been raising one naro is ma sani fille da ka amati wonno yaada jiru manni kunna kanu ram fodam ne yaada wonno kamna yaada kamna man to ko tu jira buban foke ni sa mana mantiti isat guddina nu kafal san wor sunni ammo jar sunni inno dulloma de majru yo isan gadi isan man kahlu damna je to sodajir kanafi amma kajiru maqa oromotin asindura oromo center ture amma kajiru maqa oromotin kan motokoch office na ba o hin ture sunni martin jiru amma ka kanajiru kasjiru oromo no hawasa kan mana hawasa mana oromo je dam mana oromo je nani kanam be kama kana so jawanne itibal ifne sabake na ba gargara ilman tenna nu gargara ilman tenna garin biya fide garin asitar gate kunni martinu hin biya tinde inje namalein so akko amerikanin akamatti ijaramte yero afdufa asumattiya na kana ilman tenna asumattiya jara huwa amne demun guddin gudd wa gudda je kan yadu kanu maratti so jawanne ba en gargara je kanu Yeah. Baba Ahmed Edogale Toma Addis Safia Yusuf me Gaduran Washington DC da kan turte wanachi amas kalbin ke akachi jiru da kane dubata ti jirtu worre Minnesota sa to worre atis worra kachi batani bifa kamini kane hawasa okim mana oromo Washington DC kunaka ijaramu gargaru da fi bifa kamin gargaru da fi iyada jirtu media ratti wahimun tokote bifa kamin gargaru da fi okin malo jechu gara fol ratti yaddani jirtu ki yadde jirta akka nama tokkoti on dubbe galato mi hiretana na khanno fi da janne ani Minnesota tanatelle community hawaso community oromo bordiratti barala ma servi goletin jira amalle Washington DC toliti qabamne filmanni godame North American community le qaysa bordi qaysan jirasi turesi so experiencing kun hundinu wannina barsi se wannenin rabaradde samne oromo tokkumma dan wan barbachisa barbachisa te hundattu wal birada bacchu harka wal qabanne wal gargaru yo holintes yo yadantes yo humnantes akohum nakhinyat yo yadan akabekom sakhinyat yo qabenyantes akadandeyi khinyat wal birada bacchu wan guddisu qabnu hunda guddisu qabna jechu guddisu qabna jechu Washington DC ti hawasni oromo da hangijuru cimun community achi qabachun mana hawasa achi qabachun akumo beleyan kiyane duraja anitti bika oromon itti ilman isi sena oromo itti barsiftu ilman isi sena oromo barachu tun biye khaysa jiran kana ta khaysa tu guddatan wa khaysa tu dalatan nanawa jiran ummata wajju olan warra wajji baratan sena oromo barsisu jachu ngabale yankay sena oromo barsisu jachu senu manama qof barachu oson ten sena ilman kenye sena tenye barsifne jalala biyetenya jalala oromiya da ilman kenye khaysa ti qalbi saniti onne saniti umne
akka isaan deebi'ani warra wajji oolan kana hunda firanuu godhan. Gartee seenaa sun deemanii barsiisan. Eenyummaa isaanitti boonanii, eenyummaa isaanitti amananii gartee ijoolleen tun ala bahanii nama biraa barsiisuuf, alagaa biraa barsiisuudhaaf akka Oromoon Zalaalam mataa keessaa gadhaawamtee hin jiraanne biyya jirru hundatti dhuhanneetu mataa qaqqabannee jiraachuu qofa osoo hin ta'in onnee horree biyya teenya jaalannee, nama keenya jaalannee bikka jirrutti mana hawaasaa karaa dandeenyuun wal gargaarree bikka sun guddisuu jechuun ilmaan keenya guddisuu jechuun. Qabeenyi nuti qabnu biyya tana keessatti ilmaan keenya. Ilmaan keenya kana alagaadhaaf kan nuu qofa osoo hin ta'in keenyaas barsiifnee akka isaanis waa barsiisan godhuudhaaf mana bal'aa bikka itti beekamnu, bikka addunyaan itti nu beektu, bikka addunyaan itti nu dhageessu, bikka addunyaan itti nu bira dhaabbachuu dandeessu, nu gargaaruu dandeessu, bikka itti fira horannu qabaachuu nurra jiraa jechuudha. Agartee bikka aadaa teenya itti calaqqifnu. Fakkeenyaan isinii gaafaan achi jiru Miciyoon Tiyyatakka maqaan isii Zahraadha. Achitti middil iskuulii moo hin beeku elementarii deemuu turte. Gaafa sun abaa'uutu ofiis achii qabaa ture seenaa Oromoodha. Achirraa kan afaan Oromootiin barreeffamne fuunee afaan Ingiliziitti jijjiirree aadaa uffattee nyaata aadaa goonee qalamshiisha aannan qadaadatti guuttee mana qaraatii si geessitee wajji dhaqee seenaa Oromoo gamanaa fi gamana keessee faranjiidha. Nyaata kana nyaachuu yoo barbaaddan seenaa kana duroo dubbisaa jetteen. Akkuma isiin jette sun ijoolleedha irraa fudhatanii seenaa sun dubbisanii eegas booda nyaata sun nyaatanii jechuudha. Ilmaan keenya yoo nuti gartee onnee itti goonee jabeessine bikka deemanii onneedhaan gartee qalbii guutuudhaan ifitti amanuudhaan alagaallee waan keenya barsiisanii jechuudha. Kana godhuudhaaf bikka itti barsiifnu bikka bal'oo qabaachuu qabna. Gartee Washington DC tti bikka sun qabaachuu jechuun hawaasa Oromoo kan kutaa Ameerikaa keessa jiru hundaa walii qabuu danda'aa jechuudha. Walii fiduu danda'aa jechuudha. Isin gartee tanaaf mana sun bal'aa, mana guddaa, bikka bal'aa, bikka wanni kun hundi itti hojjetamuu danda'u godhuudhaaf Oromoon bikka jirtu harka wal qabattee, walii laattee, yaadaanis, qabeenyaanis, humnaanis walirra dhaabbattee waan sun hojiirratti agarsiisuu qabnaa jechuudha. Hayyee, hedduu galatooma Aadde Saafee Yusuf. Gara dhumaatti dhufaa dhufni jirra. Nama gaggabaabsaa kana booda haadha seenaati. Si warra qe'eeti namni abbaan ooyyete warri kaan namaa birmata jedhan. Warrumti mana keessanii mana Washington DC kana kan seenichi qe'ee jirtan kan Oromoo hundumaa guddisuudhaaf jalqabuma warra Washington DC fi naannoo sana jirurraa maaltu eegama warra kaanirraa hoo nama gabaabsiti? Tolee galatoomi. Wanti Oromoo irraa eegamu tokkoffaa Oromoo naannoo Washington DC jiraatan irraa kan eegamu amma fandireezingii gochuudhaaf gaafa September 29 qopheessineerraa achirratti nuuf argamanii gatii amma mana keenyarra jiru kana akka cufnuuf warri naannoo kana jiru hundumtuu akka dhufanii nu gargaaran kabajaan isaan gaafanna. Waanni kan asitti immoo dhufuu hin dandeenye akkuma asirratti ati duraan iyyuu nuuf beeksiste dooneeshinii iddoo mataan ta'anii nu gargaaruu danda'u waanuma danda'aniin nu bira yoo dhaabbatan dura isa nurra jiru kana ofirraa cufnee itti haansuudhaan immoo mana bareedaa kana ijaarrannee keessatti waan hojjechuu qabnu kanaan durayyuu hundi keenyayyuu xuxuqnee bira dabarreerraa har'aaf garuu wanti dhimma amma nu barbaachisu gatii nurra jiru kana akkaataa ofirraa cufnu namni as jiru hundumtuu kaan itti miseensa ta'uudhaan miseensa ta'uu biras immoo darbee gargaarsa kennuudhaan waan xiqqoo kana yoo wal bira dhaabbanne dafnee ofirraa cufuutu nurra jiraa.
dargaggoota keenya yeroo hundumaa nama gurguddaadha kan dhufee waan kana dubbatu garuu dhimmi kun dargaggootattis ijoollee keenyatti darbuutu irra jira. Isaantu irra barataniiru nuti isaan barsiisutti gara duubaatti xiqqoo turreerra ijoolleen keenya kanarratti hirmaachuutu isaan irra jira. Hirmaatanii gargaaranii akka kana nurraa cufanii mana bareedaa kanammoo ofiif ijaarratanii ilmoo ilmoo keenyatti akka darbu taasisan kabajaan gaafannaa. Gaafa September 29 kanas namni adaraa akka nu biraa hin hafne nuwaa gargaaru. Kanarra kan jiru immoo namoonni hundumtuuyyuu dubbataniiru waan gochuun inni irra jiru beekamaadha. Wal bira dhaabbachuu harka wal qabannee mana keenya ijaarrachuudha. Kanumaan dhaamsa gabaabaadhaan madda uummata kootiif galatooma. Hedduu galatoomii haadha seenaa. Mee Dr. Biraanu dhumarratti nu cufta. Dura Leelaa abbaa horiitti fan kennaa warra Minnesota. Mee Leelaa sinii iddoo mana Oromoo qabdu Minnesotaatti yookaan waajjira Oromoo qabdu muuxannoo sanarraa ka'uudhaan yeroo waa adda addaa qophaa'u achitti qophaa'a. Baasii hedduu namarraa iyyuu hambisaa. Waa hedduu kan inni tajaajila kennaa jiru muuxannoo sanarraas ka'uudha. Akkasumatti mana Oromoo keessattuu magaalaa guddoo addunyaa jechuun danda'ama Washington DC'tti Oromoon akka qabaatuu fi iddoo sanatti gaafa dhufe akka wal ga'uu fi iddoo itti sarvaaf godhuudha mataa isaati jechuudha. Kun akka milkaa'uuf ergaan dabarsitu yoo jiraate tarii muuxannoo Minnesota soo jiraate walumatti qabdee ergaa dhumaa waan dabarsitu. Galatoom. Muuxannoorraan jalqabaa sila harme seenaan yeroo haasoftuun dargaggoosa jedhurraa. Muuxannoo qabnurraa gaafa Oromoo Community asitti manni bitamu nama hundumatti irratti qoodaa fudhate. Keessattuu haadholiin abbooliin keenya maanguddooliin mana manarra deemanii horii guuraa turan. Mana manarra deemanii 1,000 nama tokkotti yookaan 500 achii gadi namatti kennanii irraa guuramaa ture. Maybe effortii baay'ee barbaachisa ta'a garuu that was effective yeroo sanatti. Lammaffaa immoo Oromia Youth Association yeroo sana nu turre volunteerii bakka adda addaa deemnee horii sana fuunee donatee goonirra. Karaa 5,000 ol donatee goonirra. Ofiif individuallee 500 kumaan akkasitti nama biizinasiin 500 kumashan 10,000 akkas godhamee doonetii godhamee horiin walitti qabame amma yeroo Oromoo Community yoo Minnesota yeroo dhuftanu pilaakiitu jira namoota doonetii godhan jedhame meeqaan akka doonetii godhame gruuppii godhamee tiyyi Community Centre keessa jira. Waan akkasii kanarratti itti yaada namni ala jirus naannoo sana jirus. Based on maal akka doonetii godhani seenaadhaaf namaaf ta'a. Waan akkasii kana godhamu akka danda'amuu fi effortii immoo hojii irratti immoo nama tokko individualiin irra deemame akkas yoo godhame more namni keenya respondii gochuu danda'a jechuudha. Keessattuu dargaggoonni we are so proud yeroo Oromia Youth Association achirratti mana kana bituu irratti qooda fudhanneerra jennee yeroo achirra maqaa keenya arginu ilmaan keenyaaf ijoollee keenyaaf illee baay'ee barumsa ta'a jechuudha. Kanaan illee muuxannoo akkasiitiin dargaggootatti dabarsitanii hin hojjeta jedhee yaada. Nus akka warra as jirus ta'ee addunyaa irra jirru Oromoon akkuma dura jenne sana kuni embaasii Oromooti fuunduraaf kan ta'uu qabu. Bilisoomnes gabroomnes Oromummaan keenya embaasummaan keenya namni biyya qabis embaasii godhate. Embaasii gochuun waan guddaa seenaadhaaf nu ta'a waan kanarratti yaaduu qabna. It's an investment hunda keenyaaf jechuudha. Kaleessa waan kana gaafa godhamu keessatti qooda fudhadheera. Kanan effortii keenya waan qabnu kana achitti of arga. Akkuma mirror akkuma muraayaa kana of argina jechuudha. Kana goonirra jechuun. Kanaaf kana keessatti namni hundiitu qooda fudhatee waan kanatu godhe gaariidha. Lammaffaa immoo mana ofii qabaachuun walga'ee adda addaa sagantaan adda addaa kan keenya iyyuu guddina baay'ee guddatee miti garuu haa ta'u immoo qabaannaan
inni qabus maallaqaan dhufe kireeffate inni maallaqaan qabnes inni xixiqqaas dhufe mana kooti jedhe dhufe itti fayyadamuu qabna jechuudha. Kana jechuun at least bakka biraa deemne koominiitiin qabnu bakka hin qabnu jennee bakka biraatti namni deeme kiraayin baasu horiin baasu koominiitii kootii banaadhaaf dhufnee wal ga'eetti goona. Ijoolleen dhufnee piraaktisiitti goona. Aadaa keenya achi taawwisoo dhaba. Kanaaf achi jira jechuudha. Waan akkasii kana qabaachuun eenyummaa keenya mul'isa. Nuufis at least waanuma tokko qabna lafa waan jedhu sana nutti agarsiisa jechuudha. Kanaaf waan guddaa akkasii immoo qabaachuun addunyumarra iyyuu teenye jajarana. Kana gooneerra Oromoon kana caalaa iyyuu biyya guddaa iyyuu qabeenyaa guddaa iyyuu qaba. Isa kana immoo isa kan nuugitu Oromummaa keenya, maalummaa keenya, qabeenyaa keenya, dandeettii keenya waan gitu kana gochuun nuuf baay'ee salphaadha. Kun akka siyaasaatti ilaalamuu qabu, akka hawaasummaatti, akka Oromummaatti ilaalamee akka wal bira dhaabbannee wal gargaaruu dhaamsa uummata hundumaaf hin dhiyeessa. Galatoom. Hedduu galatoomaa hundi keessan amma dhuma irratti egaa Dr. Baahiruu Dhugumaa irra geenyee jira. Dr. Baahiruu Dhugumaa egaa pirezidaantii hawaasa Oromoo Waashingtan DC'ti. Mee carraa kanatti fayyadamitee uummata yeroo ammaa kana nu daawwataa jiru kan biyya keessaa ta'u biyya alaa ta'u hawaasa Oromoo iddoo adda addaa taa'ee qophii kana dhaggeeffataa jiru fuulduratti kun dabareen kan keetii kaameeraan si fuuldura jira. Ergaa qabdu walitti qabeetii dabarsiif dabareen kan Dr. Biraanuu Dhugumaati. Galatoomi Birajanii. Jalqaba wanta xinnoo tokko tun hin dubbatiin bira darbeemee ishee qoodanna maalii fi mana kana amma wanta nurra jirtu wanta xiqqoo kana ofirraa baasuna kan nurra jiru. Warri mana kana dhaabanii yeroo jalqabanii maqaa qaba malee Oromoo komunitiin kireeditis hin qabu. Inkaamii hin qabu. Waan nagadee fiduu hin qabu. Namarraa kadhatanii waan argataniiti mudhii hidhatanii riiskii guddaa fudhatti fudhataniiti mana kana bituu galan. Daawunsaayidii rakkoonsaa maal ture? Ability to bargain for the mortgage was very limited. Wantuma sii kennan fudhachuudha. Ammayyuu situeeshinii sanarra jirra maalii fi stable, reasonable, significant income qabaannee agarsiisnu hin jiru. Kolaateraalii. Kanaafi kananii nama keenya keessuma naannoo DMV jiran kanan kadhadhu rabbii jedhaatti birriin kudhan naman ajjeesu. Kottaa mambarii ta'a. Lakkoobsi keenya haa guddatu. Wanta xixinnoo si noominaalii fi eettanii kaffaltan suni walitti qabamtee inkaamii siignifikantii ta'e ta'uuf hin dandeessu yeroo mana kana binnu intirest reetii keenya baay'ee gadi nu qabuudhaaf hin danda'a. Isa kana kanarratti nu gargaaraa hin jedhee. Globaalii garuu kanan appiilii godhu diteelii isaa kennineerra. Maaliif dhaabni kun akka adda ta'e magaalli keessa jiru maaliif akka adda isa godhu dubbanneerra. Keessumaa namoonni keenya warri qabeenya qabanii, warri nagada qabanii, dandeettii isaa warri qabanii akka jirutti lafa jiranitti akka isaan garaa nutti hin jabaanne, akka isaan harka nu hiixatani. Irra darbee iyyuu immoo kanan jechuu barbaadu akkuma silatti jalqaba dubbadde namni maqaa Oromootiin deddeebi'u kanarratti wanta inni qooda fudhannee wanta tokko hin jiru. Amantiidhaan nun qoodu, ilaalcha politikaatiin nun qoodu, riijiniidhaan nun qoodu. Kuni Oromoo fi Oromummaa fi waa'ee biyya Oromooti. That's it, nothing else. Hiika kan biraa of keessaan qabu. Kanaaf ilmaan Oromoodha, Awustiraaliyaas jiraan, Yuroopis jiraan. Karaa dandeessaniin irraa kanarratti nu bobba'a. Ammaaf atattamaan ishee ofirra nurra jirtu kana ofirraa baasnee jenne isa abjoonu sana ijaarra. And that should not be long time. Yeroo dheeraa fudhachuu nurra hin jiru. Kana kan nuyi gochuu dandeenyu ilmaan Oromoodhaa lafa jiru yoo nu bira dhaabatedha. Tokko taanee yoo itti adeemnedha. Nu jajjabeessa nu bira dhaabatedhaan jedha. Dr. Taree, Septembarii 29 fundraising qabnaa jettani attamitti akkamitti kan jedhu Taree warri addunyaa iddoo adda addaa jiran yoo gaafii qabaatan deebii maali?
baaye gari promptina gochu ke baaye segalete fada inni amma kanu irratti ye fanne in personida ufaniti na monni kana gochu dandani kana waamne ranama tikete maskur burajira hata uyumale physically ufte denen jirtu teyu lafate ste Dr. Baharu Rugama, Ambayinati Fakkata, Sababa Teknikatini. Tari, kanini jal kabikana Obo Ahmad, gafa digdemi sagali, September fundraisingi kamna kanjiru da, me kananu tumuri, war kamitiratir machun dendama kanjiru gama keti. Ya, gari agala tumi ubada jane, kawan kanakanile nuko pesu keti fi, gudada, gaaf di demi sagali asitti gal fundraising dinari kabna kuni guddinni nama baaye asitti irratti concentrate gurajirra tiketi gurajirra kana challalle son teena mo donation ille gaafachuf demna nam haga to kunamni guddan namni asiru martin oromo martinu nu wajenne yanna kana challalle son teena mo kan gabakirajirtan akkumdu achirra kamera fi amisanin zelin yokaw kashapin nu ergu dandettu kanaw karateen achirra kaime jiraman martinu yo gargar sanu kennitan bae galathoma on guddan namnu yada jirru really kanam ufra chufne kaw gura mal gual gone diesna kanje bae sini de bae onto tokso isena tokko balla da sena nisa University of Maryland holistic anne educational romo culture bi romo language in jalqa menitui na tefu ho kana ka godo mu dande wal tawdani hawas ken kesan ma ba'e tujra namin doktorota jira na ma ba'e tu namar wacho di ho jutu jira wahid ho jachu danden kana godo hammo bal yo balan yo man wal ge man tin tu namak mar gi tan tu ni ba'e tin nada kana afi wan kana fur kana ma yu furra fitu kadad amne mo namni ba'e na gana mana namni ba'e bal innan qamnu aporef je disani martinu asoson qatin ndemu asuma han qasu dufe immigration ille nevi yo kanam tokko imade ma gara bira demu kunite jecha fason jeni asit expensive idan diruni sa bai kalida kanaf namne sintenne hata unamne hagam majru as kun wol genne fundraising kan gumone asindura fundraising gi gora turre baye wagga waggan 2019 raqabe fundraising gi hingone amma fundraising ka walati kanarati no birma da jechu dafi hundinu hagam mat tiket ille nak magari tur grama jira na mundo isatu holi krafu kafune acitti namni nu argama jenneti gana nam kan kuma dibasadi barbanna kuni hin argana jenneti ma yanna kun wis basadi nam na bayin injuru as hatu akazmat am sorry kuma dibasadi mit kuma dibasadi ya chukiya nam dibasadi argatu yalu nu rajira kana tiketin gurgurama jira gaaf sanirratti hundi keessanu warri eeriyaa kana jirtan nurraa hin hafina ka ala jirtanille ammoo doneeshinii nu erga wanni kun kan oromoo maraati kenna callaa miti nu gadhaabne wanni gadhaabate ammoo hin bal'ata hin deemu hin dhalata wanni dhalate hin guddata wanni kun ammoo waan gaarii nu guddata hundi kennaa hin dabrina wanni dabrina wanni nu hafu propertii kana propertiin kun yoo gadhaabate maqaa oromoo qabatee taa'a ilman tennaati tille kanaafi waan kanarratti jabaanne idaarri jiru kana cufne akkuma abjuu indiifnu ammoo kan maaliifitti huhuu barbaanna bal'isu kanarrattille abjuu jedhaa jira doktar maruun abjuu callaa osoo hin ta'in ani in goonallee jedheeti abdii ka godhu akkuma itti huhuu nurra jira kan hagan wayachaa doktar baharuulleen deebi'anitti fakkaata itti huhuu nagalatuu nagatti. Aye dikutu ene nabase di mana gola abbo dr baharu amalle video ran injirtu sagale ko fada yo video abante one jal kabde if tete fufte nutitola video on kenjiro tokicho video banite tifofi eye kanani appeli go chatre rakko samma nukakaba jiru kana manasa kana ufurra kabas nufi akanurti dirmatani da kanan makata tatre gafa digdemi sagaliti waradana jiru physically wa nera namni dmv test jiratu akhinafne inkadanna
warri bakkee jirus warri nu gargaaruu danda'u karaa adda addaatiin akka isaan nu gargaaranitti viidiyoo silata agarsiisaa turte keessattis mul'isneerra isaanis nu gargaaruudhaaf hin danda'u. Akkuma jedhe immoo inni gaafa 29 asitti ta'u kun isa jalqabaati. Jalqabaaf goona malee isa booddee magaala magaalaan deemnee lafa namni keenya lakkoofsi ga'u quubsaan lafa jirutti akkasuma fiizikaaliidhaan hin kadhanne inni yaadaa jirra. Yoo rabbi jedhee Yuroopiin iyyuu dhaqnee lafa ilmaan Oromoo baay'een jirutti akka London faa akka Jarmanii faa kana deemnee wanta akkasii kana qopheessine inni yaadna rabbi ittiin nu haga'u. Iddoo jirtutti garuu ilmaan Oromoo kun kan hunda keenyaati. Kun kan saba keenyaati. Kun fiicharii ijoollee keenyaati. Nuuni darbaa jirra. Oromoof Oromummaan itti fuukutu irra jira. Isa kanarratti iddoo jirtan dhaabbadhaati. Nu bira dhaabbadhaa. Nu gargaaraa jedhanii ergaa koo dabarfadha dirreeji. Hayyee hundi keessanuu hedduu galatooma. Egaa gama keenyan gama OMN'tiin yeroo Washington DC dhannitti haa xiqqatu malee galma Oromoo sana yookiin mana Oromoo xiqqoo jiru sanatti itti fayyadamnee galatoomaa jennaa Minnesotaatti yeroo dhanne hundumaa galma sanatti fayyadamnee qabaa Oromoon qabaate hundumtuu akkasumatti itti fayyadama. Kanaafi Oromoon iddoo jiru jirutti mana yoo qabaate kan isa guddaa immoo magaalaa guddaa addunyaa kana keessatti manni Oromoo guddaa tokko barbaachisaadha. Hojii siyaasatii fi dipiloomaasitii fi tiillee murteessadha kan hojii komuniitiidha alatti jechuudha. Kanaafi dhuftanii waan yaada bal'aa kennitaniif hedduu galatooma. Warri Washington DC fandireezingii yookiin tumsa mana ijaarrachuudhaaf fi godhaa jirtanitti akka milkooftanii abdii qabna. Hawwii guddaas dabarsina. Dr. Baahiru Dhugumaa, pirezidaantii hawaasa Oromoo Washington DC, Aadde Layla Abbaawaari akkasumas Minnesota irraa jeenis bakka buutuu hawaasichaati. Obbo Ahmed Hussein warra jalqabaa kaasee hawaasa kana wajji jiru ammas itti aanadha. Aadde Saafiyaa Yusuf warra duratti warra Washington DC dhaabanii fi amma yeroo ammaa Minnesotaatti argamanidha. Aadha Seenaa ammoo yeroo ammaa kana Washington DC miseensa hawaasichaati. Waan dhuftaniif hedduu galatooma. OMN yeroo barbaadante hawaasni keenya Washington DC haa ta'u iddoo biraa jirtan OMN dhimma hawaasaa irratti xiyyeeffateen hojjeta. Yoo nu waamtan ni waanna sin bira jirra. Warri Washington DC milkaa keessummoonni keenya hedduu galatoomaan jedha. Baay'ee galatoomi obbo Dajaneetis OMNs baay'ee galateeffachuu barbaadna. Obbo Dajanee atillee galatoomi waan hawaasaa hojjettaa rabbiin si haa gargaaru. Nu haa gargaaru warra wal bira dhaabbatee walii dirmatu rabbi nu haa godhuun jaa fayyaadha. Galatooma egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaaf dhaggeeffattoota keenya akkuma amma dhagaa turtanitti waamicha hawaasa Oromoo Washington DC irratti xiyyeeffachuudhaan qophii qopheessinee kanuma raawwanna. Egaa walumaa galatti yeroo cuunfamutti mana Oromoo tokko magaalaa guddoo addunyaa keessatti qabaachuudhaa fi barbaadu deeggarsa keessan akka barbaadanidha. Keessayyuu abbootiin qabeenya keessanitti akkasumas immoo Oromoon baay'ina isaatti fayyadamuudhaan iddoo jiru akka isaan gargaaruudha waamicha kan godhaa jiranii. Tumsi isaan ammaaf qopheessan gaafa septembarii 29 kana irratti immoo iddoo jirtanii bifa adda addaa karazeelii akkasumas kaashaappiif bifa sinii mijatuun akka deeggartanidha waamicha kan godhanii. Qophiin keenya har'aas kanumaan raawwata mammaatti kan si wajjin ture handa jenee guutamaati. Qophii biraatiin walitti deebina. Qophiin OMN birootti fufu nagaan tura. Weertuu dhuguu kuruu humna Oromoota. Haa dhugaa moota gootan ijaaramte hayyuun gulaalamte hakaaf gurra laatte sabni si jaalate dhugaa gurra laatte sabni si jaalate.